Dirree abbaa booraa eenyu sirra kooraa. Dirree abbaa shaanqoo goonni qabde qoonqoo. Addi leenca diimaa fuularraa si hima. Ilmi sheexana diimaa keessi isaa itti hima. Diinni baay'ee qortii mala itti malti. Bosoon daara dhabdi foon isaan gaggabdi. Kan dhugaa qabeetu soba jibbee bo'a. Kan sobaan dhufeetu addi adii ta'a. Sitti muu yaa bulloo kiyya bulloo. Konkolaataaf xiyyaaraa fiiganis galmi isaanii jalloo. Kan isaanii kun dhandhamni hadhaa'e. Sobaan kan ijaaran kufee lafa dha'e. Mee yaa jarana waa isinitti himuu. Uumaanaaf kenne siifis kenne kamuu. Maarree isaan kan jedhanii kan ofii qabanii kan koonarraa fuudhuuf dirqama godhanii. Maarree bulloon kiyya kan inni garmaamu kan keessaniif fedhu kiyya sin tuqamu jedhee dirree isaarratti maafii hidhama. Dhugaa baasaa maaf sobaan hiikama. Kan dukkana ibsu bulloo miti waaqa. Kan isaan tuqanii rabbi isaanii beeka. Kan dhugaani malu lolaan kan of kalu. Uumaa isaaniiti kan isaanii lolu. Mooraan kee yaa bulloo furtuun baay'atullee. Ati mirga dhabdee qormaanni sitti baay'atullee. Daandii kee dabsanis si hiikan har'allee. Hiriyoota bulloo mooraa tokko keessaa qomaadhaaf jedhaati daandii nu mijeessa. Kan duriidha kan ammaa xiiqidha. Kan nama ajjeesuuf kan nama hidhu isaaf gootummaadha. Takka si tuqanii kan lamaa obsuudha. Sadi si miidhanii siif kun gowwummaadha. Maarree bulloo kiyya amma hunduma laalte waa xiqqoo wallaaluun jarri si moksite. Dhaloonni kee kun yoo ati garmaamtu maaf si duuba fiiga kanallee hin beektu. Dhaloota kee kana sirriitti qabadhu. Kan ormaas hin jedhu dhalootaaf dhaammadhu. Gurri kee ijji kee afaan kee harki kee waan ani sitti himu qabadhu sirna kee. Diina kee dhiisii qabadhu fira kee. Erga kanuute dhaloota cimsiiti. Dhugaa booroon baastee sobaan irraa bahiiti. Biisaan jedhanii maarree yaa booroftu. Dhugaa kee yoo dhabe qileetti yaa buutu. Oromiyaa ijaarii kan dhaloonni fedhu. Bilisummaa miti birmadhummaaf kaadhu. Fira birbaadhi biyya ijaarradhu. Maarree bulloo kiyya akka galma geessu. Gorsa koo dhaga'i gorsa galma geessu. Yommuu walii gallu ilmaan Itoophiyaa kan isaan jedhanii ijoolleen Oromiyaa. Dachee abbaa kan koo hambaa warra kiyyaa. Seenaa saba kootii sirna abbaa kiyyaa. Kan qabu saamanii saba garaa fayyaa. Mirga isaa sabranii maaltu ta'a fayyaa. Kan kee kiyya qofa kan kee keetii miti. Uummata jedhetu gola kan kee galti. Lubbuu si ajjeesaa biyya kee fudhatu. Finfinnee Shawaa jarriin kan koo jettu. Dirree fi Hararii kan nurraa fuudhanii aadaa fi eenyummaa nurraa balleessanii. Kan kana saametu sirna isaa dagaagsee akka nuti kufnu sirna koo balleesse. Uummata kanatu Itoophiyaa jecha Oromoo qofaa biyya garagalcha. Amantii abbaa koo duudhaa eenyummaa koo akka ittiin bulle uumaa warra kan koo gajaraa balleessee dirqama kan koo bulii jedhu kuni namaa miti bineensa waliin jiraachuu hin fedhu. Yoo nama ta'anii maarree bulloo kiyya sirna keenya jalaa bu'uu isaanii wayya. Didanii lakki yoo jedhanii mooraa kana keessaa bulloo yaa ba'anii. Kana furmaan isaa malee hin fayyinu. Dukkanuma keessaa ifa hin arginu. Egaa dhaloonni kun roorroof cinqiif fedhu. Dhugaa isaa argee keessi tole hin jedhu. Namni kana argee beekanii malu. Teenye ilaaluu wayyaa galma galu. Teenye ilaaluu wayyaa galma galu.